Oromiyaa, dachee Oromootaa, ardii dhadhaaf dammaa, biqilchituu bunaa, biyya kuduraaf muduraa, biyya qilleensi ishee akka aannaniitti dhugamu, biyya goototaa. Imaltoonni gara Londonitti deeman xiyyaara akka seenan maayikiraafooniin dubbataa jira. Namichaaf dargaggoonni lamaanis bakka nu jirrutti nu dhiisanii lafaa ka'anii gara Yuunaayit Kingdom Londonitti imalaa jiru. Akka koo salphachuu isin haa oolchu. Harmee koo waliin karaa deemaa turre dirree xiyyaaraa Firaankfurt Intarnaashinaalii jirra. Biyya Jeerman jechuudha. Sababa sekiuritiitiin xiyyaarri hundi kan guyyaa hafatu ta'uu nuuf ibsanii haadha kiyya waliin kutaa tokko keessa jirra. Xiyyaarri nu tura waan jedhameef namoonni baay'een kutaa keenya keessa turan yaa'aniiru. Xiqqoo turee garuu dargaggoonni lamaa fi namichi tokko gara kutaa keenya keessaa seenanii. Bilbila haasa'an ture. Nagaa erga wal gaafannee booda namichichi baay'een jibba naan jedhe. Anis garaa kootti bara kana kan dhibame kan akka salphaatti hin argamne isa wal jaallatu malee kan wal jibbu, kan wal hadheessu, kan wal balaaleffatu, kan wal ajjeesuuf yookaan wal xiqqeessuuf kaatu yoom dhibame, kan wal jibbu yoom dhibame jedheen callise. Haati kiyya na bira taa'aa turte garuu sitti haasa'aa jira maaliif callista? Ee kan inni baay'een jibba jedhe maaliif hin gaafattu? Naan jette. Kan angaraa kiyya keessatti haasa'aa ture, kan sammuu koo keessa oliif gadi deemaa jiru kan armaan olii kana dubbachuuf jedheen afaan koorraa deeffadhe. Namichi kanaati kiyya jette dhagaa jira. Haadha kiyya hin mufachiisu jedheen tole maal jibbita jechuun kiyya maal baay'ee jibbita jedheen obbaafadhe. Namichi sagalee isaa erga ciratee booda shakkii jaalala keessaa hacuuccaa ilmayyeessaa jette jetteen haasa'uu dargaggummaa irraa ta'uu baay'een jibba. Huccuun nama madaaluu hatanii nama laaluu. Eeyyee aduu dhiite wal beellamuu osoo hin hubatin wal dheekkamuu baay'een jibba. Gaafa wal baran wal tuffachuu, har'a arganii wal dhungachuu, battalumatti immoo wal dagachuu baay'een jibba. Naan jedhe ija koo babaasee gurra koo qeensee dhaggeeffachuu malee waa tokko dubbachuu hin dandeenye. Dhugaa of hin taajjabe. Utuu kan namichi dubbachuuf ture hin dhagahin waan namichi jedhu ofii murteessee haasaa isaa tuffachuu kiyyatti nan gaabbe. Salphinatu natti dhaga'ame. Aduu dhiitee baatu wal beellamuu osoo hin hubatin wal dheekkamuu kan jedhe suni naa waan jedhe natti fakkaate osoo hin dhagahin osoo yaada isaan hubatinii qeeqaaf muddamuun koo anumaan na yeellachiise. Garuu irraa baradheera. Inni guddaan haadha koo galatoomi. Kan gorsa haadhaa dhaga'ee marti yoo buufate malee hin kasaaru. Eeyyee kan gorsa haadhaa dhaga'e marti yoo buufate malee hin kasaaru yoomiyyuu. Gorsi haadhaa fakkeessaa hin qabu. Sobaan gammachiisuu hin qabu. Qulqulluu Taliilaa. Yaada an keessa jiru keessaa kan na dammaqse haasaa dargaggoota namicha kana waliin dhufaniiti. Qeerroo fi qarreedha. Walaloodhaan wal harkaa fuudhanii waa jechaa jiru. Du'een bada malee jedhanii waliif deddeebisaa jiru. Inni dhiiraa akkas jedhe. Du'een bada malee bakka yaade ga'uu fi obsee rakkoo maraa tabba meeqa ba'een fuuldura koo laala. Yeroo jedhu isheen durbaa akka dhaba kaayyoo callisee miidhadhu akka warra dooyyoo taa'ee sirraa ta'u jettee jalaa qabdee inni dhiiraa deebiseefi namni kaayyoo qabu oolee bula malee kan yaade hin hanqatu. Isheen durbaa yeroo suma harkaa buttee du'een bada malee tasa harkan laadhu galma ga'e malee tuqee biraa nafu jettee dhumarratti immoo lamaan isaanii sagalee tokkoon wal faana biyya koo si arguuf obsee rakkoo maraa tabba hedduu darbeen gara kee ilaala biyya hedduu tareen garba meeqa ce'een si qofan ilaala. Ee biyya koo si arguuf obsee rakkoo maraa tabba hedduu darbeen gara kee ilaala. Biyya hedduu taree garba meeqa ce'ee si qofan ilaala. Oromiyaa koo jedhanii yaadaan biyya abbaa koo na galchanii Oromiyaa dachee Oromootaa ardii dhadhaaf dammaa biqilchituu bunaa biyya kuduraaf muduraa biyya qilleensi ishee akka aannaniitti dhugamu biyya goototaa. Imaltoonni gara Londonitti deeman xiyyaara akka seenan maayikiraafooniin dubbataa jira. Namichaaf dargaggoonni lamaanis bakka nu jirrutti nu dhiisanii lafaa ka'anii gara Yuunaayit Kingdom Londonitti imalaa jiru. London deemuuf jirra. Sagantaa addaatu Oromootaan qophaa'ee jira. Afeeramneeti. Kan amma haasa'aa turre achitti dhiyeessina. Isin irratti shaakaluu fi achumaan isin bohaarsuuf jennee sadii taanee mari'annee gara keessan dhufne. Dhiifama. Bakka deemtan maratti Oromummaa cimsaa. Afoola Oromoo guddisaa. Nuun jedhanii. Nutis daqiiqaa muraasa booda gara Paarisitti qajeella. Waan fedheefiyyuu kan jarri nuun jedhan sammuu kiyya keessa naanna'aa jira. Oromiyaa biyya goototaa sirbi Taaddalaa Gammachuu deddeebi'ee deddeebi'ee sammuu kootti dhufuu eegale. Eeyyee Oromiyaa. Biyya tiyyaa siyaa Oromiyaa siyaa. Eeyyee Oromiyaa biyya goototaa. Waan fedheefuu akka koo salphachuu isin haa oolchu. Itoo hin hubatin murteef hin ariifatinaa. Akkuma isaan nuun jedhan isinis afoola Oromoo cimsaa. Oromummaan miidhagina. Baay'een keessan yuutuubii Tulluu Coqorsaa chaanaalii sabiskiraayib gochaa waan jirtaniif galanni Oromummaa keenya isin haa dhaqqabu. Warri hin godhinis gara yuutuubii deemuun Tulluu Coqorsaa chaanaalii sabiskiraayib godhaa. Hiriyoota keessaniif qooduu ittuma fufaa. Waliin mana tokko ijaarra. Afoola Oromoo cimsina. Oromummaan miidhagina. Galatoomaa lammii koo.